obbo Kaffaloo akkam nagaa keessanii akkam jirtani xeenaan keessan jira jirra galata waaqa har'a gaaffii wayin sin gaafadhe dheetiin dhufe shigiriin hin jirtu na xayyaq tole sin yeroo baay'ee oromoo qulqulluudha ofiin jettu oromummaa keessan irratti yaada muraasa nu hiraame tikikkilii jette ani oromoo nutu la qilikili tokkitti kan hin qabne ani nutu qilikili tokko kan hin qabne ani kun akibaabii kanatti tawallade addage ani oromoo qulqullu namni seenaa nama intini jetti maannoo zaga intini gooti taarikii nama balleeskiti namni taarikii nama xaffat ani oromoo nutu qulqullu amma ani oromoo ta'uu ko anna gaagarii ko irratti astawaaluu dandeessa maqaa ko irratti